Likan shinin firin da yanya kan hugu ta kasho khun ta ya khun jala ko ta khun jala ba garu irabuta na ma wani ya tajiro application ne dan jawala no balle site application ne atiga no team to no fugadin bo yo hawo mo haga bu fatallen mobile khenya gute jira kan jaw wal magana ti arantana application ko ne zain marata hujjata garu warne mobile fi sawaji wo baye kubanga garu an ti fayyada mo ni singarsisa maalifi warri kaqiyaayoonif kajiraal taate itti fayyadamu waan ta'eef warreen ammoo dip kireeshinii wallaaltanii achi keessaa linkii dhooytanii gabbuufachuu wallaaltan arra applikeeshina mee isiniin garsiisa maquma saatu akka dhooytanii gabbuufachuu dandeessanittiin asumarratti isin garsiisa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuu. Ashama harka fuune hordoftootni xiyya kabajamoo mee applikeeshinii anamma daataa keessaa hin qabu. Wanni keessaa qabu applikeeshinii qulfiidhaan banamee jiru kana ni argita hin jeeyyaadha. Isa kanarratti dhoofne akkuma duratti beekamu applikeeshinota dalagamoo hin dalagu dura saniin isin garsiisaa ture. As dhufee isin garsiisa. Warreen as dhuftan ammoo akkuma yeroo duraa warreen as dhuftan YouTube yoo guggeessan ammoo YouTube gadaa orootiif maatii ta'uu hin dagatina isin hin jechaadha. Hordoftoonni xiyya kabajamoo hogguu kana kan dhuftan maatii yookaan sabiskiraayib gootanii chaanala kanarraa fayyadamuu hin dadhabina. Mee hogguu irra deebinee laallu dalagamoo hin dalagu kan jiru TikTok akka dalagu jiru argitan agarsiisa. YouTube irraa dhuma gosanneef fakkeenyaaf mee kun viidiyoo hiyyaa viidiyoo isa kanarratti hogguu isin agarsiisu akka hojjataa jiru argitan. Wanni kan hundi isin agarsiisuuf akka amanamaa ta'uuf walumaagalatti wanni an galakkisu yeroo galakkisu. Yeroo sanatti waan sobaa gadi lakkisu garuummoo applikeeshiniin guyyaa lamaaf sadii taa'ee baduun isaa beekamaa ta'ee jira. Dhiyeenya kana keessumattuu guyyuma lamaaf sadiitti dhaabbata. Kun waan nu biraati miti waan ta'eef akkasitti hubachuu qabdan. Mee oofee ammoo isa kana akkamii waliin ergaa neetii seennee isin garsiisee booda deebinee haa laallu. Applikeeshinii kana inni kun kana inni argitan yaada. Paakaa tuuneel kajuu kana piik tuuneel yoo haa'u kana isa kana mee isa kana seerfarii isaa keessoo gogessantanii ilaaltan maal akka qabu waliin haa ilaallu mee aannamaniin dhaamsaa jiru. Fageenyaaf amma isa kana hogguun dhaamsee amma applikeeshinoonni reefuun hojjetan jennu suni amma ni hojjetamu haa ilaallu. Fageenyaaf kan reefuun tana ilaalle tokko YouTube irraa kaasee immoo huun inni biraa isa kana. Inni kun kan namni keenya baay'inaan itti fayyadamu akkas fiidiyoo duraanii malee takkaallee gabbuusuu hin danda'u. Akkasuma immoo YouTube hogguu seennees YouTube keessa ni hojjetamu hin hojjetu hojjuu bifa kanaan mara malee hin hojjetu. Amma duuba deebinee mee haa qabsiifnu. Wanni kan hunda yeroo hedduu isin galseessuuf applikeeshinii sobaa galakkifte yookaan daata qabda warra jiru haa ifa ta'uuf jechuudha malee waan biraati miti. Kanaaf irra dhahee. Piik tuuneel kayyuu kanaa irra dhahee amma ofirra jira oongodeen koonnekti hogguunni jee lamada deebinee haa laallu. Lamada deebinee amma fakkeenyaaf YouTube amma akka hojjataa jiru warreen dubbiin nama isiniif ibsu yoo haa'u dubbiin afaan kanaa isiniif ibsu isiniif gala jeetu yaadu. Warreen afaan kana beektan isiniif gala. Amma fakkeenyaaf reef viidiyoo tokko malee ni dadhabe akkuma kana ni hojjata jechuudha. Ammoo sarfariisitti haadachaanu sarfariinsaa akkamii kan jiru sarfariisaa piik tuuneel kan jiru kan hogguu keessa gadhoonni waan biraa kan gootan hin jiru. Inni yeroo duraa hogguu asiisanii fidu amma ni cufnu. Bakka kanarratti intarpiinii kayyuu kanaa piinii lakkoofsuma duwwaa tokko qofatti guutan waan biraa takkaallee isin hin gaafatu. Bakka biraarratti ammoo asirratti hogguu gabbootanii dhooyatan ni gartan yaada. Amma fakkeenyaaf haa asirra kaadha kana. Firii kayyuu kana isa kanarratti wiyyuu kanarra qabu kanarratti. Asirra kaa'attan hogguu asirra kaa'attan ammoo dhuftanii okkeerra dhooyatanii banuu qofa hamma duraan of ture amma koonnekti ta'ee jira. Koonnekti hogguu ta'e kana hojjate moo hin hojjanne kan jedhamu mee hojjatee jira. Hordoftoota xiyya kabajamu viidiyoo applikeeshinii an galakkisu yeroo san isaa hojjatu galakkisa garuu immoo maaf galakkisaa oolta kan jiru. Amma takiyyaa fi applikeeshinii kanarratti fayyadama waan ta'eef waan hin arkee obboloota kiyyaa qooduudhaatti fayyadamu lubbuun isin fayyada itti fayyadama warreen itti fayyadamu immoo qalbiin keessa yoo haa'u onneen keessa isin diddees numa dhiisa
kanafu video biratin hanqa wadde binuti naga naftura afiragoti bye.